السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع كفوني إلمان ورمو كان الدنيا كان هرت ترجمتني باكو مجرتني تي ناجينيكو إسنها جوسنين جدا ورمو كله سني واك أوجوتو سني تادي برو سني على مجد إسا سني هجالو هندسا ورتاتني سني جوار محمدي سني مرارا قدنا kan gode oromotti ulfina sanyi baqqee garba guddaa akka arba sanyi nadhii gammada gootan ija barbada sanyi leenjisoo diigaa gooticha aanole sanyi warqituu kan taatanii bakkuma jirtanitti nageenyi koo isin haa ga'u isinin jecha kanatti aansuudhaani sanyiiwwan koo Oromoo qulqulluu kan taatanii eenyummaa keenya kan ibsu alaabaa Oromoo kan argitan kana irratti walaloo wayii qabadhee dhufeera akka sirnaan dhaggeeffattan isinin jedha. Oromoo koo saba koo bakkuma jirtanitti YouTube kana like subscribe gochuu hin dagatina isinin jedha. Jaalalaaf kabajaadhaan isin gaafadha. Alaabaa Oromoo dhiiga hayyoota keenyaatiin, dhiiga abboota keenyaatiin, dhiiga haawwota teenyaatiin, dhiiga goota fayyuu keenyaa lafeen itti cabde. Alaabaan kun kan argameen dhiiga goota keenyaan, dhiiga hayyuu keenyaan eenyummaa keenya kan ibsu. Dhiiga keenyaan bahee kanaaf yeroo baay'ee sabni Oromoo sababa alaabaa kanaatiif wareegama. Maaliif kaleessa dhiiga lammii keenyaa meeqa itti dhangala'ee kan bahe. Kanaaf yeroo baay'ee sabni keenya Oromoon diqqaa guddaan alaabaa kana qabatee yeroo baay'ee hin wareegama alaabaa kanaaf. Kanaaf walaloo qabadhee dhiyaadheera. Hanga dhumaatti akkana dhaggeeffattan jaalalaaf kabajaadhaan isin gaafadha. Alaabaa Oromoo kan dhiigaan argame, alaabaa Oromoo kan hayyuun argame, alaabaa Oromoo kan dhiigaan argame, sabni keenya meeqa irra wareegame, haadhaaf abbaan keenya irra wareegame. Alaabaa Oromoo diimaa wareegama, faaruun saba keenya naamusaan beekama, hayyuu kan jedhame, Oromtoota keessa beeka kan jedhame, Oromtoota keessa nama meeqa dhume waan nama bobeessa. Eenyummaa keenya ibsaa alaabaa Oromoo, ibsaa sammuu keenya, ibsaa ija keenya, daawwitiitti ulaallu inni ija keenya. Dhiiga keenyaan bahee ayyoo wareegamte, dhiiga keenyaan bahee abboo wareegame. Eenyummaa koo ibsaa anis siif wareegama, eenyummaa koo ibsaa anis siif wareegama. Alaabaa Oromoo, alaabaa Oromoo, alaabaa Oromoo. Hayyuu keenya qaalii nama meeqaa qalanii kan achirraa hafee dhiiga facaasanii seenaa akkamiitiin alaabaa baasanii. Ibsaa eenyummaa kootii Oromoo kan jedhamu alaabaan keenya kana hin beennu kan biraa dhiiga haadhaaf abbaa keenya keessa jira. Alaabaa kana baafnaaf nama meeqa dafnee, hayyuu meeqa dhabnee, lafee itti cabne. Alaabaa Oromoo ibsaa sammuu keenya, yoomuu hin dagannu nu daawwitii keenya. Ol qabaa mudhisaa Oromoo saba koo ilmaan taaddee birruu. Ol qabaa mudhisaa Oromoo saba koo ilmaan nadhii gammadaa gootawwan ija barbadaa. Ol qabaa mudhisaa ijoollee. Ol qabaa mudhisaa sanyii Bakar Waaree, sanyii Elemoo Qilxuu. Dhiiga keenyaan bahee kanaaf nu dhukkubsa, dhiiga keenyaan bahee kanaaf nu dhukkubsa. Alaabaa Oromoo kan dhiigaan argame, dhiiga keenyaan bahee har'a diqqaan guddaan meeqa wareegame. Dhiinni koo lola'ee akka galaanaatti. Alaabaa kanaafi wanta meeqa taane kan inni nu bahee. Nu kanaaf jaalannaa nafsee teenya caalaa, dhiiga haadhaaf abbaa keenya keessaa ifa.
Olqabii mudhisii qeerroo Oromoodha sanyii Jawaar Maamuu. Olqabii mudhisii ilmaan Oromoodha sanyii Maraaraa Guddinaa. Olqabii mudhisii ijoollee Oromoo sanyii Baqqee Garbaa guddaa akka Arbaa. Sanyii Leenjisoo Diigaa gooticha Aanolee. Sanyii Nadhii Gammadaa goota ija barbadaa. Eenyummaa keenya uffannee waan nurraa bareeda. Alaabaa Oromoo kan dhiigaan argame. Alaabaa Oromoo kan dhiigaan argame. Hayyuun saba keenya meeqa wareegame. Kan achirraa hafee dhiigni facaafame. Seenaa akkamiitiin alaabaan baafame. Akka ittiin boonnee baafnee ol mudhifna. Akka ittiin boonnu ol baafnee mudhifna. Dhiiga keenyaan bahe. Dhiiga keenyaan bahe addunyaaf mudhina. Finfinnee handhuura Oromiyaa achirra dhaabannaa. Mee eenyummaa keenya alaabaa Oromiyaa achirra dhaabannaa. Bareenyummaa keenya alaabaa Oromiyaa. Alaabaa Oromoo kan dhiigaan argame. Hayyuun keenya meeqa isa wareegame. Goonni keenya meeqa isa wareegame. Nu yoomuu dagannu dhiiga lammii keenya ol qabnee mudhifnaa nu eenyummaa keenya. Alaabaa Oromoo ibsaa mataa kooti yoomuu hin dagadhu dhiiga abbaa kooti. Yoomuu hin dagadhu dhiiga hayyoo kooti kan dhiigaan argame. Hayyuun saba kooti meeqa wareegame. Oromummaa kee gadi hin dhiisinii ol ka'ii falmadhu Jawaartu nu barsiise. Eenyummaa keenya gadi hin dhiifnu alaabaa keenya hanga handhuura Oromiyaa Finfinnee irra mirmissinu. Eenyummaa keenya gadi hin dhiifnu Oromummaa keenya gadi hin dhiifnu. Yoo Oromummaa keenya gad dhiifne seenatu nu gaafata. Yoo Oromummaa keenya gad dhiifne seenatu nu gaafata. Yoo Finfinneen gad dhiifne seenatu nu gaafata. Keessattuu hubadhaa Finfinnee biyya eebbisaa addunyaa irra harkifame. Biyya Caaluu Hundeessaa dhiigni danfifame. Maaliif irratti boonnaa nu Finfinnee tana? Finfinneen handhuura Oromiyaa biyya haadhaaf abbaa kiyyaa biyya tufaamuna. Osoo nuti jirru diinni maaf gurguraa. Oromoo lammii koo ol ka'ii falmadhu kana laaf kan keessaa akka nuuf deebi'u gumaana Caaluu Hundeessaa. Oromoo lammii koo nafxanyaan hin bullu. Nafxanyaan bineensaa sirna nama nyaatu. Oromoo sabni koo si buluun barbaadu. Alaabaa keenya Finfinneerra dhaabbannee keeyyata 39 osoo kabajjame. Gaafsa kabajjaan bullaa biyya teenya dhuunfannee. Oromoo lammii koo kana laaf kan keessaa alaabaan Oromoo eenyummaa keenya mudhisa. Mee gadi bayaa falmaa alaabaa Oromoo akka dhuunfatti dhaabbannu nuuf mirkaneessa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Dogongora qabu isin sirreessaa. Kanatti aansuudhaanii bifa qulqulluu ta'ee walaloota garaagaraa baasee isiniif dhiyaachuu danda'a. YouTube kana subscribe like gochuu hin dagatina.